Hashima harka fune kabjam tota dabo tota kenya du wangi kababu saati kanaf kabane sine timna du wajin kasiyam fana turangir magudisam. Jarsumman itti gaafatamumma seera jecha abbootii gadaa hambisuu hin qabu jedhame. Komishinii mirga namummaa Itoophiyaa jecha abbootii gadaa karrayyuu wal qabatee rakkoo jiru jaarsummaa furuuf adeemsi jiru itti gaafatamummaa seeraa gufachiisuu hin qabu jedhee jira. Tuuta miseensa gadaa michillee karrayyuu 14 irratti ajjechaan qaamolee nageenyaa mootummaa erga raawwatee amma ja 3 ol kan ta'e yoo ta'u, jecha kanaan wal qabatee shakkamtoonni 9 to'annoo seeraa jala oolu komishiniin hordoffii godheen mirkaneeffachuu ibsee jira. Commissioning Police Romia kan jalqaba abbootii gadaa abawo shanin ajjeefamu gabaasee ture ibsa gaafama jidigdeemi shan bara 2014 baaseen ammoo ajjechaa kana qoratee gaafatamummaan akka jiraatu kan godhu ta'u. Beekse jiram komishinicha akka lakkoofsa Itoophiyaa gurnaan daalaa 28 hangaa bitoota isa 3 qaamolee akka poolisii abbaa alangaa akkasumas jaarsolii biyya erga dubbiseen booda adeemsi jaarsummaa rakkoo kanaa furuuf godhamu adeemsa gaafatamummaa seeraa mirkaneessuu akka hin gufachiifne kan akeekkachiisedha. Komishinichi ibsa kana kan baasee jaarsoliin kiyyaa karrayyuu dirqamaan dhiibbaa mootummaan adeemsa jaarsummaa kana fudhachuu isaanii miidiyaatti akka himan godhamaa jiru yaarni jedhu wayita dhagahamaa jirutti jiram. Biroon koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa ibsa roobii bitoota isa 24 bara 2022 baaseen jaarsoliin biyyaa karrayyuu waliin ajjeechaa abbootii gadaa karrayyuu ilaalchisee sirni gumaa baasu akka raawwatamuuf waliigalteerraa ga'ameera jedhamee jira. Adeemsa jaarsummaa fi gumaa baasu kun mataa isaa jaarsolii biyya karrayyuun mormamee dhiibbaa fi doorsifni irra gahe adeemsifamaa akka jiru jiraattonni naannichaa yoo himan akkasumas miseensa paarlaamaa kan ta'an Dr. Angaas Abrahaam fuula miidiyaa hawaasaa saanii gobbaatti himanee jiru gabaasni kan BBC. HR 66 duwwaa hariiroo Itoophiyaa fi Ameerikaa tilmaamaa keessa kan hin galchine miti obbo Dammaqa Mokonnin. Itti aanaa ministeera muummee fi ministeerrii fi ministeera dhimma alaa federaalii obbo Dammaqa Mokonnin Afrikaa bahatti ergama adda Ameerikaa Deevid Saataa Fiird waliin mari'atanii jiru. Qaamolee lameen dhimmoota hariiroo wal irratti mari'ataniitu jiru. Obbo Dammaqaan deeggarsa namummaa dhaabbilee deeggartoota naannoo Tigraayif taasisanii fi tumsa barbaachisu taasisuu fi mootummaan murannoo qabaachuu ibsanii jiru. Gareen aboot deeggarsa namummaa kun akka gufatu taasisuu fi haleellaa garichi naannolee ollaarratti qaqqabsiisaa jiru ilaalchisee ibsaa taasisanii jiru. Obbo Dammaqaan HR 66 duwwaa hariiroo Itoophiyaa fi Ameerikaa baroota dheeraa tilmaamaa keessa kan galchee miti jedhanii jiru. Wixineen kun Itoophiyaa keessatti nagaa kan buuse osoo hin taane jiru uummata Itoophiyaa irratti dhiibbaa guddaa kan qabudhaas jedhamee jira. Godina Alaabaa magaalaa Qullittootti bishaan tasa duubaa dhufu haadha ulfaa dabalatee lubbuu namoota 7 galaafate. Godina Alaabaa magaalaa Qullittoo iddoo fincaa laga bilaattee jedhamutti bishaan tasa duubaa dhufee haadha ulfaa dabalatee lubbuu namoota 7 galaafachuu himame. Guyyaa kaleessaan namoonni gabaa oolanii galan lagichaa coofi wayita jedhan lolaa tasa duubaa dhufuun fudhatamuu isaanii ibsamee jira. Lubbuu namoota kanneen baraaruuf hawaasni naannoo sanaa tattaaffii cimaa taasisanis humni bishaanichaa jabaa waan tureen lubbuun nama tokko oolchuun hin danda'amne jedhamee jira. Reeffi namoota kanneen hanga ammaatti kan hin argamne ta'u poolisiin godinichaa ibsuun raggan waajjira koominikeeshinii godina Alaabaa irraa arganneen mul'isa. Gaanfa Afrikaatti jila addaa Yuunaayitid Isteetsi Itoophiyaa deeman. Gaanfa Afrikaatti jila addaa Yuunaayitid Isteetsi kan isaan Deevid Istaarfiild akka lakkoofsa Itoophiyaa bitoota isa 12-13 aangoota mootummaa Itoophiyaa, aangoota gamtaa Afrikaa fi mootummoota gamtoomanii akkasumas bakka bu'oota dhaabbilee gargaarsa namummaa wajjin marii taasuudhaaf gara Itoophiyaatti imalu isaanii ministeera dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi ibsa baaseen beeksisee jira. Jilli addaa Deevid Istaarfiild gaanfa Afrikaatti bakka bu'aa addaa gamtaa Afrikaa kan ta'an Oluseegun Obasanjoo akkasumas gamtaa Afrikaatti koomishinarri mootan siyaasaa nageenyaa fi tika waliin waa'ee Sudaanii fi Itoophiyaa irratti marii taasisuu isaanii ibsee ministeera dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi kun beeksisee jira. Konkolaattonni fe'insaa gargaarsa Tigraay seenuu hin dandeenyem. Konkolaattonni midhaan nyaataa fi gargaarsa namummaa fe'anii gara naannoo Tigraay deemaa turan karaa Samaraa irraa kaasee Abba Eelaadhaa Maqalatti geessu irratti waan dhukaasni itti banameef ofirraa deebuu isaanii dubbii himan mootummaa Itoophiyaa Laggasa Tulluu himanii jiru. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa torban darbee konkolaattonni gargaarsa namummaa fi boba'aa fi'an gara Tigraayitti imaluudhaaf Samaraa irraa ka'uu isaanii ibsee ture. Waajjirri dhimma alaa naannoo Tigraayitti gaafatamaa kan ta'an obbo Yohaannis Abrahaa Kaanaadaa
arrajammu himan konkolaattonni fe'isaa sun gara Tigraayitti imaluu isaanii akka odeeffannoo hin qabne dubbatanii jiru. Haa ta'u malee akkaataa gargaarsi namummaa danqamalee darbuuf mariin waliigaltee guyyoota 30 dhukaasa dhaabu akkaataa sifamaa ture kan ibsan obbo Yohaannis marichi xumura irraa akka hin geenyes himanii jiru. Karaa biraatiin konkolaattonni gargaarsi namummaa fe'anii gara naannoo Affaarii fi Amaaraa deemaa turan irratti saamichi raawwatamu isaa dubbii himan mootummaa Laggasa Tulluu ibsanii jiru. Konkolaattonni fe'isaa gargaarsa kun akka gara Affaaritti imalan dhaabbanni midhaan nyaataa addunyaa himuusaa kan yaadatamudha gabaasni kan VOA. Oduu xumuraatiin barattoonni Afrikaa magaalaa Ukraine Raashaa to'atamtee keessatti rakkataa jiran. Magaalaan buufata doonii taatee keessan erga to'annoo humnoota Raashaa jala galtee 7 ol ta'ee jira. Barattoonni biyyoota Afrikaa gara 100 ta'aniif magaalaa kana keessa jiraataa turan magaalattii keessa bahuuf deeggarsi akka taasifamuuf gaafataa jiru. Guyyoota muraasaaf dahannoo lafa jala yuunivarsiitii keessatti ijaarame keessa dhokatanii turan. Iddoon turmaataa sun baay'ee kan qabbanaa fi ho'u argachuun hin danda'amnedha. Kanarratti qorichi dhiheenyatti hin argatan. Kanaafuu hatattaman deeggarsi taasifaman fi magaalattii keessa akka bahaniif gaafatanii jiru. Gabaasni kan BBC. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduuwwan gaggabaaboo isaatii kanaaf qabanasumatti goolabnee jira. Qophiilee afaan wajjin turtii gaarii qabaadhaa. Horaa bulaa.